Aboo Allahu Akbar hin jeina tun isan fakkaattu ja'a ka. Sheekha ni fakkaatti? Sheekha ni fakkaatti hin je. Isinii taatee isin. Isinii taatee? Haya yaadaan qabaa yaada kiyya narraa fuutan. Yaada makiinaa tana itti jijjiirruun qabaa narraa fuutan. Mee ati hawlee dhiisi ulee san dhiisi. Asuma gara galaa isin kara biraa gara hin galinaa. Marii hojii qabna. Sheekh Jamaal Aliyyi falleen ni dhufan ji. Sheekh Ibsaa falleen ni dhufan ji. Namoonni biraatilleen ka dhufuu jira ka hojii haasoytan. Ammoo yaada kiyya kana na dhageessanii? Makiinaan tun qarshii 5 miliyoona bitamte. Gatii isii 5 miliyoona. Na dhageessanii? Meeqaan jee? Meeqaan jee? Shani. Qarshii 5 miliyoona makiinaan silaa xiqqoo tanarra wayyaa ta sheeka fakkaattu 7 miliyoona. Miliyoon meeqa hafe? Nuti namni as keessa jiru kun akkatti yoo hisaabne nama 10,000 hanga 20 hin taanu? Namni kun yoo 1000 takka kenne namni 10,000 qarshii 1 miliyoona ta'u boo 1 miliyoona haa hisaabaa mee meeqa ta'a? Mee hisaabaa nama hisaabuu jira mataadhaan dhab dhab godhee waliin namni 20,000 1000 takka yoo kenne meeqa? 10 miliyoona. Laal ati kanummaan darasaa kun abbaa keetirraa 1000 yoo fuutee fidde qarshii meeqa ta'a? Nama 10,000 yoo taane 10,000 bakka 1000 qarshii 10 miliyoona ta'a. Makiinaa qaraate laa. Amma Sheekh Usmaan nama qaree sheekha keenyami. Makiinaan inni oofuu qabu takkami? Ta qaraate jii. Kanaaf qarshii 10 miliyoona as keessaa baasuu danda'uu qabna. Dhibba dhibbaan odoo hin taane 1000 takkaan. Mee amma akkanumatti iibirirraa 1000 kan qabne mee haa qabu ni jira isin keessa haa qabu. Iibirirraa ni jira. Iibirirraa haa kuma hangas haa qabu ni jira hin jee. Silkii ta'e ol jirtu qad jii cal jii dhaggeeffadhu dhaamsa qalbitti laal gassi dhaqu isheen isin dhaama calliftanii cal jiimee cal jettan usaa gamanaanis cal jii atummaanus ka dhaabbatu kun gara sheekaa si dabarsee atin jira afaanin usaa usaa isin. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa keenya waa hunda dura Rabbii guyyaa har'aa kana haala bareedaa kanarratti hawaasa kabajamaa kanaan walin nu fide galanni Rabbi haa ga'u, alhamdulillah. Guyyaan har'aa gadin isin buusa yoo adaban goone. Guyyaan har'aa guyyaa waciin dabarsaniimi, guyyaa jabaadha. Guyyaan har'aa guyyaa seenaan keessatti eegalamte. Lafti amma irra dhaabbannu tun majliisni sheekha keenya Sheekh Usmaan bakka xiqqoo takka ture. Yeroo hunda bakka san wayta dhufnu qalbiin nu rakkataa turte. Akka nama hafuura mana hafuuraa qabanii ukkaamsanii rakkoo akkasii san keeysa ture. Baga Rabbi rakkoo san keeysaa nu baase, mee alhamdulillah jaa. Sababaa tattaaffii adda addaatiin qaceelloo dhaggeeffadhu, waa si hima. Haasawaa fi seenaaf si hima. Guyyaa kanaa guyyaa seenaati. Tattaaffii yeroo dheeraa booda tattaaffii isaanis taasisanii hawaasni wajji taasise. Mootummaan naannoo Harariidhaa dachii akkana fakkaatu. Biyyuma abbaa fedhetti illee dachii akkana fakkaattu namni majliisaa kennu ni takkata. Har'a bakka tana argannee dachii tanarratti konferensiin akkana fakkaatu. Asirra wal geesse. Tuni seenaa duraatii qaceelloon naa qabadhu. Alhamdulillah. Kennaa qofalleemi. Hawaasni keenya tattaaffii godhee dachii tana gaafa dhufee qullaa isii arge waan birootii miti, dallawuma itti naa jaaraa jeen. Ni jirtaami? Waan birootii dallawa qofa itti naa jaaraa jeen. Akka nama marxoo hin qabne dachiin tun qullaa jirti. Waan qullaa jiru namni ni kajeela. Shee Usmaan dallawuma qofa itti naa jaari jeen. Har'a manneen akkana fakkaatu humnuma hawaasa keenyatiin, tattaaffii hawaasa lafaa fi qilleensarra jiru ka adda addaatiin, gamoon akkana fakkaattu dachii tanarratti eegalamtee gama xumuraa deemti. Inshaa Allah, Rabbiin dachii tana nuu kenne, Rabbiin ammallee waan kana irratti godhe akka inni fixee nu garsiisu shakkii takkallee irraa hin qabu, inshaa Allahu ta'ala. Hawaasni keenya, wanni xiqqoon nuti walitti finnu waan guddoo dalaydi. Waan eegalame kana odoo nama tokkotti hin dabarsine harka keenyan akka xumurru isiniif dhaamuu barbaada. Guyyaan har'aa wanni hojjetame qaceeloo dhaggeeffadhu. Ani haasawaa mi seenaaf sitti himu jira. Wanni guyyaa har'aa eegalame, waraqaan ragaa sheekota Sheekh Usmaan irraa qubatan. Ani gizee garii na dhiba, Sheekh Usmaan kuni nama ofiifuu. Sheekh Usmaan eessa jirta? Meeqotu ee miskiina, wallahi wallahi, Rabbi barakaa sitti haa godhu, sitti tufa wallahi. Rabbi umrii Sheekh Usmaan keessa Rabbi barakaa nuu haa kaa'u. Maaltu na ajaa'ibe ni beeyta? Sheekh Usmaan ufiifuu darasaa fakkaatu. Sheekh Usmaan irraa darasaan qubatte yoggaa jaan odoon ijaan arguu baadhee nama nuu beek. Sheekha, barakaa si haa godhu. Mee maashaa Allah jaa. Maashaa Allah. Tabaarakallah. Adurreen guyyaa Arafaa fidanii aanan wayii qiqqicanii fi gammadde. Kanin har'aan hagana dhuge gaafan 7 bure addeenya fuuraafadhe jette jedhan. Gaafa umriin Shee Usmaan bakka amma sheekota kanaa geesse dachii roobni wal ga'e jechuudha bara. Mee maashaallaa ji. Tabaarakallaa ji. Umrii isaanii, majlisa isaanii keessa Rabbi barakaa haa kaa'u. Nama guyyaa tokko fuula isaanii taa'e Rabbi barakaan haa galchu. Aduu har'aa booda zurriyyatan ba'duhaa min ba'd, waan hortee Shee Usmaan irraa argamte, hortee diinii fi duniyaaf itti haajaman Rabbi haa taasisu. Majlisa kana Rabbi barakaatti haa godhu. Jaarmaya eegalame kanaami jaami'aa bakka kana ijaaramtu Rabbi ijaan haa agarsiisu. Sheekha ta'e. Har'a guyyaa waraqaa ragaa kenninu qajeello dhaggeeffadhu. Guyyaan har'aa sheekkan amma dura qubatee jiru, ka amma immoo qaadhimamee jiru, ka amma qubachuudhaaf miilarra uf jiru, ka amma duras qubatee barsiisaa jiru, warra kana fuula keenya duratti waraqaa ragaa wayta kennan, har'a ilmiin bakka irraa baate fi bakka sheeyni irraa qara'ee fi aduu har'aa tana booda sheekha kotorbaandiin qeeballuu beek. Dirree majliisa Shee Usmaan kanarraa lallaba. Aduu har'aa tana booda biyya teenya keessa sheeyni kotorbaandiin tokkollee nu dalaguu beek. Guyyaa sheekha bakka irraa qara'e beeyne har'a bu'ureeffame guyyaan. Namni tokko osoo Oromiyaa tana keessa bakka takka hin qubanne bakka inni irraa bahe beekamuu qaba. Nama hedduutu qubsiifnee nu afaan garagale. Aduu har'aa booda sheekha ati irraa qaraate yoo waraqaan finne bakka takka qubatuu as keessan kajeelin duuba. Ilmiin har'a bakka godhatte. Taarikaatu eegalame. Sheekonni biyya tana jiru hundi waan har'a asitti hojjetame kana bal'isanii sheeyni sheekha tokko biraa bahee qubatuu deemu sheekha sanirraa waraqaa ragaati fi ijaazaa qabaatuu qabatu. Asirraa eegalamee wal duukaa guyyaan akkana fakkaatu. Guyyaan namni qubatee jirus ka amma dura ragaan fudhatin ka qubatuuf kararra jirus guyyaan akkanaa ka waraqaatti fudhatu baay'atuu qaba biyya tana keessa. Cufti sheekaa akkas godhuu qaba. Kuni waan jabaa, waan cimaa jajjabeeffamuu qabu. Amaanaadha. Sheekkonni Shee Usmaan irraa baratan asirra dhaabbatanii waraqaa ragaa fuula keenya dura kennaniif. Ilmii qilleensarraan buusanii beeki. Namni Arra Afran Qalloo walakkuma dhuftee ugaayii haasoytu arraa beek. Maayikillee akka durissi harkatti hin qaqqabu ani. Akkam jettan? Itti qopheeffadhaa, itti gadhawadhaa, ni yaadattaniimi? Akkana dubbiini gara Shee Muusaa isin dabarseetiin jira. Maal jetta? Uffadha. Uffadha miidiyaadha walitti hidhaadha. Marhaban salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gandi keeysan wayi ganda ijoolleeti. Ganda ijoollee goohumaani beekan gaahi. Maqaanis gaafuma akkanaan namaa baha. Ganda ijoollee maqaan baafatinaa waan asirraa dubbatan du'aa'ii aammiin ja'a. Da'awaa ammoo gurraan fudhadhaa qalbiirra katabadhaan ja'a. Isiniif taatii? Hin dubbattanii? Gurran hooqattanii? Wahi ganda ijoolleeti? Ganda nama guddaati? Yookiin maqaan nama baha? Nuti warra maqaa baasu. Ganda ijoollee isiniin janna yookiin maqaan har'a ba'e wayii hafa. Maqaa ofitti hin baasinaa. Wanni asirraa dubbatan diini. Dhageessani? Meegaa wal dandayaagaa maqaa akka isinitti hin baafne tahaan ja'a. Mee gadiis taa'a maashaa Allah isin bira gadaa teessu akkaan je. Sharxiin waatutti seene. Takbiir! Wallageenyaami! Mee gamana kara madarakaa fuula as garagali. As deebi makiinaa dhuftetti dhiise makiinumaan dhufe waan biraatii miti. Makiina dhufee gattaayi. Gattaayi makiina dhufe tashee Muusaa si jalan dabrin. Walla geenyaami? Walla geenya? Mee namni walla geenyu takbiir ta'a. Bakka jirtu gattaayi, dafi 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 dafi. Ofirra gattaayi, gatteessanii gatteessanii calliftanii. Makiinaadha wanni dhufe waan biraatii miti, gattaa bakkuma jirtanii. Afaan hin callisaa. Afaan hin callisaa, makiinaa malee wanni biraa hin jirtu. Sheekh Maaruuf hanga gad taa'anii laa hanga makiinaan seentu sheekatti isin deebisinaa dafanii akkam goona ree. Walla geessaniimi maal jettan? Walla geenya? Mee takbiirtaa bakka takkaa yoo walla geenya. Itti deebisi. Itti deebisi. Gamana garagali, hara madarakaa, hara madarakaa, hara. gad taa'i. Haasawni Sheekh Muusaa si jala hin dabrin. Ni dhageeysaami? Ni dhageeysaniimi? Haasawni Sheekh Muusaa si jala hin dabrin. Bakkuma jirtu gad taa'i. Afaanin callisi, harka kee afaanin qabi. Cal jettaniimi? Cal jettee? Cal jettee? Afaan kee qabi mee harkaan dafi dafi. Harkaan afaan kee qabin jee cal jee okkasiinin si beekaa bar. Ustaliimi? Ustalii? Mee takbiirtaa bakka takkaa gara sheekha keenyatin isinii deebisa. Takbiir! Takbiir! Shanyiin Faaxumaa Nabii jirtu! Usaaboo shanyii Faaxumaa Nabiiti isin. Shanyiin Faaxumaa Nabii jirtu! Ni dhageessaniimi? Shanyiin Faaxumaa Nabii gatteessii beeki mee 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 shanyiin Faaxumaa Nabii gattaa'i bakka jirtu. Dafi dafi shanyii Faaxumaa qabii malee ka Nabii gatteessu akka beeynutti. Dafi gattaa'i gaa dafi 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 gatteessee! Mee takbiirtaa! Aboo hara keessan kanaan laaftu akka meetti deebisi. Akkasuma gannaa taa'i. Tashee Muusaa tana isattiin sii deebisaa. Qaamaa qalbiin bakka tana naa jiraadhaa haa wal dhaggeeffannu. Warri as jalaa kun dhustanii ni dhageessanii? Ni dhageessanii mi? Callisa warri as jalaa kun. Maaliif dhaabbattan gataa bakka takka? Alaikum. Takka gattaa warri asii kun daf daf gattaay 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 gattaay. Sheemus teessan malee hin dubbatu jaa gattaay. Figaa gandi gattaa jennaan gizuma takka isin aldafa lafa naagaa. Gatteessanii mi? Gatteessanii? Warri dhaabbatu kun gattaay warri caahaa jalaa gattaayi. Bakka takkaa lafa ga'i. Allahu Akbar! Takbiir! Sagalee bakka takbaa takbiirtaa maqaa Rabbii ol fuudhime. Allahu Akbar! Takbiir! Amma calliftanii jirtan kunoo. Calliftaniimi? Gara sheekatin isin deebisa. Marhaban, salaamun alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkaan jee baga rabbal aalamiinaan nu gammachiise. Amma isin yuunivarsitii isin keessa jira. Jaami'aa tana jaami'aa abad rabbi nuu haa godhu. Jaami'aa fanniin hundirraa baatu rabbi nuu haa godhu. Ganda dirree xayyaaraa rabbi isin haa tolchu. Ansaara fakkaattanii waan rabbiin ansaaraa qabu rabbi isinii haa kannu. Warra diin fi qabee ansaara madiinaa fakkaattanii waan ansaarri qabu rabbi isinii haa kannu. Muwaafaqaa isinii haa kannu. Walii isin haa galchu. Akkana yoggaan jummagaa wanni niin isinii dhaamuu barbaadu. Gandi keessan biitti tuni maali araddaa maali? Dirreen xayyaaraa heey. Dirree xayyaaraa diin isinii haa ta'u. Isinit ta'e warra diin jabeessu rabbi isin haa godhu. Dila kana isinii masruufaa akkuma warra Madiina'aa sahaabaa fi qabde sanii warra gaadiin fi qabe rabbiin ol isin haa qabu. Diiniin isin haa ol haa qabu. Diin isinii haa ta'u. Ka duniyaa qabu. Duniyaan isinii haa taatu. Ta diin qabdu. Waltahiin isinii haa taatu. Wajji jireenyi isinii haa ta'u. Muwaafaqaan isinii haa taatu. Wanni niin isinii dhaamu. Warra biyyaa wanni niin dhaamuuf maashaa Allah. Akka gaari jirtan waan gaarii harkaa qabdanii. Nama jala deemanii fi nama firraa eegan beekuudha qabna. Nama jala deemtan ni beektanii. Nama jala deemtan ni beektanii. Eenyu jala deemtan? Eenyu jala deemtan? Allahu akbar. Laala kaan jee aakhiru zamaan, aakhiru zamaan namni hodduu ol dhabuu taa'a. Ulamaa gurguddoo jala deemuun nurraa barbaachisa. Ulamaa gurguddoo jala akka deemtaniin isiniin ja'a. Waan firaqa jaan akka firraa eeydaniin isiniin ja'a. Wanni firaqa jaan karaarraa nama jallifti. Wanni maqaa baafate, maqaa baafannaan maqaa baafachuun bid'aadha. Waan maqaa baafate adaraa akka jalan deemneen isiniin ja'a. Warra biyyaatiin baanaa beek. Maaliif yoo jettan, Rabbiin tokko tahaa ja'a malee, walin dhabinaa ja'a malee, islaaminaa irratti tokko tahaa ja'a malee, eega maqaa islaamaa nuuba haqaa tan kitaaba irra jirtu gaafadhaa, san jala deemaan isinii dhaama. Eegasii ammoo barattoota keenya waan firaqa jaan akka firraa eeydaniin isinii dhaama. Maaliif wanni firaqa jaan waan firqaa taateefi qabdi, akka firraa eeydan. Ammaas wanni niin isinii dhaamu, qilleensarratti waa barsiisuun barbaachisaadha. Nama keenya fayyaduun barsiisuun barbaadamaa. Caalaan namaa, jaalatamaan namaa eenyu jennaan, anfa'u nnaasi linnaasimi, nama fayyadu jee. Wal fayyaduun keessan barbaachisaa. Qilleensa irratti wal fayyaduun keessan barbaachisaa. Lafatti wal barsiisuun keessan barbaachisaa. Walaakin waa takkaan isinii dhaama. Maal taaseeta wanni niin isinii dhaamu? Namni wanni ilma namaa dagu, wanni barattoota keenya bakka ga'uu dhoorku, gufuun karaa nama deebiftu duniyaadha, imkaaniyyaata dhabuudha. Yoo Rabbiin isinii mijjeeyse, waan Rabbiin isinii mijjeeyseen gara bootaadhaan gorinaan ja'aani taha, gara fuudhaan gorinaan ja'aani taha, gara mana bitachuudhaan gorinaan ja'aani taha, kitaaba bitadhaan ja'aani taha. Imaamu Nawawiin akka je waa hoddu lafa kaaye, barmoota ilmiitii fi ilmii zamana kannan malee ni hirkatanii, gargaarsa harkatan malee ni tahanii, gargaarsa harkatan malee bakka ni gayanii. Gargaarsa oggu Rabbiin isinii kanne garamiin gortan? Kitaabaan bitattanii, sunanaan bitattanii, sahiheyniin bitattanii, gara diiniin gortanii, fuudharraa mayxanii, suuta fuutanii, fuuninii fi barmoonni walin qabuu ni beeytaniimi. Namni fuudha gore abadan booda kabiiruma ta'a. Ee ja'a, ee hin soogidda dubbiitii, eehuma ja'a. Namni fuudha gore booda kabiira ta'a. Sheekni yoo ganda dhufe ganda seenuu ni dhoorka. Kabiira akkan taane ulamaa ta'uu feetani, warra shari'aa ta'uu feetani, warra riyaadiyyaa ta'uu feetani, warra adabiyyaa ta'uu feetani, warra aqliyyaa ta'uu feetani, du'aa'iin isinii itti godha. Ballamatti seentani, Rabbiin shari'aa isinii haa kan, ilma shari'aa isinii haa kan, ilma riyaadiyyaa isinii haa kannu, ilma adabiyyaa isinii haa kannu, ilma aqliyyaa Rabbi isinii haa kannu. Qoma keessa gataateeysu ulamaa gurguddoo Rabbi isin haa godhu. Warra sheekootii jala qoree guuru Rabbi isin hin godhin. Warra sheekootii jibbu Rabbi isin hin godhin. Akkaan juu kana ni taatanii, dantaa duniyaatirraa diin jala gortanii. Nirkattanii oggu Rabbi isinii kanne fuudhattiin hin gortanii, bootaa magaalaa bitachuttiin hin gortanii, isinirraa dhuga'a halkan qaaxiraa ni dhiiftanii, fuudha qilleensaarraa ni dhiiftanii, ballama Rabbiiti. Wallaahi billaahi tallaahi irraahuu ballama Rabbii jiimee. Wallaahi billaahi tallaahi irraahuu ballama Rabbii jiika. Rabbi qomatti isinii haa naqu. Rabbi qomatti isinii haa naqu. Lammaffaa wanni niin isinii dhaamu. Isinii fi ulamaadhaaf wanni niin dhaamu. Eegaan lubbuu kiyyaa dhaame booda. Na dhageeysani? Ka dubbatu haa dubbatu, ani isinummaan na dhageya. Gizee takka keessummaa takkaatu makiinaa keessummaa na fidee dhufe sanin takbiirtan simadhee isinit deebisa. Walla keenya takbiir oduu simbirtuu lafaan ka'inaa gaa hadaraa isiniif hin himu deema isiniif hin hima akka lafaan kaane bakka jirtanirraa. Sheekha keenya Sheekh Usmaan Durrii arra guyyaan guyyaa badhaasaa barattoota isaa asumaan barattoonni isaatis sheeyni keenya eega sartafikeeta nuu kenne badhaafamu qaba jechuudhan makiinaa isin gartan kana sheekha piraankii godhanii jiran. Takbiir! Karaa banaa, karaa banaa, karaa banaa, karaa banaa. Hin sossoo'inaa bakka jirtan irraa. Mee takbiirtaa! Takbiir! If duuba gad deebi, gad deebi! Karaa bani akkanuma if duuba gad deebi. Makiinan as dhufu deemti bar. Makiinan dhuftee jirti. Dubartoonninis of duuba deebi. Sheekkanii fi darasaan of duuba deebi. Makiinan sheeyni quban qabu piraankii godhamtee jirti. Mee takbiirtaa! Takbiir! Takbiir! Itti deebisi! Takbiir! Pop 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 pop. Karaa kana bani, karaa kana bani, makiinan dhuftee jirti. Karaa kana bani. Darasoonni sheekhaa sheekha piraankii godhanii makiinaa ajaa'ibaa! Makiinaa ajaa'ibaa bakka tana fidanii jiranii. Allahu Akbar! Karaa kana bani bakka tana asiin fidi, asiin fidi, asiin fidi jedhan. Gamanaan ee gamana asiin haa deemtu gamana qabi. Gamana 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 asiin gori jiin. Allahu Akbar! Eenyuti? Allahu Akbar! Hoodu dubbis Sheekh Usmaan dubbadha ijani. Gamana Allahu Akbar! Takbiir! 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 Gammaddanii! Gammaddanii! If duuba deebi'aa, if duuba deebi'aa eega gammaddan. If duuba deebi'aa gattaa. Makiinan kunoo dhuftee jirti. Namuu ni gartanii if bira ifirra gattaa. Kabajamaa, galatoomaa, ifirra gattaa isiniin jenna. Warri dhaabbattan koree fi foolisii qaalii godhaa. Koree fi qaama nageenya Allahu Akbar! Makiinaa Sheekh Jamaal Aliyyiitu shir godhaa fide. Allahu Akbar! Mee takbiirtaa Sheekh Jamaal Aliyyiin haa simadhaa. Takbiir! Takbiir! Aboo ni gammaddan jazakumullahu khairan baga gammaddan. Allahu Akbar! Gammaddaniimi! Gammaddanii! Mee warri gammadde harka mirgaa ol baasi bakka jirtu boo. Harka mirgaa ol qabi warri gammadde takbiirtaa. Sagalee takkaan Allahu Akbar! Takbiir! Walla geenya! Walla geenyaami! Afaanin caljaa ofirra gattaa. Qaalii horee godhaa. Qaalii qaama nageenyaa nuu godhaa. Qaalii horee godhaa. Lallabbii asii dabartamtu tana dhaggeeffadhaa. Ifirra gattaa isiniin jenna. Allahu Akbar! Ufirra gattaa. Haa walla geenyu. If duuba deebi'a, if duuba deebi'a. Aboo if duuba deebi'a, achi deebi, achi deebi. Walirraa if duuba deebi. Walin miidhinaa, ijoolleen miidhinaa if keessa if duuba deebi'a. Galatooma Allahu Akbar. Ni dhageessanii? Ni dhaga'amaami? Haa wal kabajnu, haa wal dhageenyu, if duuba haa deebinu gaa. If duuba deebi, if duuba, if duuba, if duuba. If duuba gad deebi, makiinan dhuftee jirti. Namuu yoo gattaa'e ni argaa, bakka jirtu gattaa'i. Gattaa'i bakka jirtu. Bakka jirtu gattaa'i. Ni dhageessaniimi? Mee takbiir ta'a. Takbiir! Galatooma makiinaa sheekha keenya Shee Usmaanii dhufte bakka jirtuu namuu ijaan laaluudha qabdan qaaman as hin deeminaa Shee Jamaal Aliyyiitii keessa seenee marii shir godhaafi deeme Allahu Akbar! Takbiir! Shee Jamaal Aliyyi ooluma jiime adawwiinsaa Shee Jamaal Aliyyi aboo ooluman jettani Shee Jamaal Aliyyi adawwiinsaa Shee Jamaal Aliyyi adawwiinsaa Shee Jamaal Aliyyi adawwiinsaa barattoonni sheekha keenya Sheekh Usmaan Durrii adawwiinsaanii barattoonni sheekha keenya Sheekh Usmaan Durrii adawwiinsaanii sheekha gammachiisanii irraa gammanne mee warri dirree xayyaaraa adawwiinsaanii Hawaasaas deebi'u. Warri dirree xayyaaraa oluma jihaboo leenjii takkittii tana qofan qabdan asii isin jala hafe akkana nama jalaa ni hafti. Hawaasni dirree xayyaaraa adawwiinsaanii mee afooshan Shee Usmaan Durrii adawwiinsaanii takbiir maaddana Rashiita Shee Usmaan Durrii aboo oluman jettanii maaddana Rashiita Shee Usmaan Durrii maaddana Rashiita Shee Usmaan Durrii adawwiinsaanii qaraatii takkittii tanan qabadhee waa hunda ni beekani takkittii tana irraa argadheen jira. Allahu Akbar! Walla geenya! Walla geenyaami! Shee Amiin Ibroo ni jaalattanii? Mee namni Shee Amiin Ibroo jaalattu? Harka mirgaa! Shee Amiin Ibroo ni jaalattaa? Shee Amiin Ibroo ni jaalattanii? Maal jettan? Ni jaalattanii? Ni jaalanna Shee Amiin nu dhiyeessi warri jettan harka mirgaa. Shee Amiin Ibroo ni jaalattaniimi? Mee warri Shee Amiin jaalattu bakka takka harka mirgaa ol baasi. Ol qabi. Ni jaalattaami? Ni jaalattaa? Shee Usmaan asin fidaa? Maal jettan? Bakka jirtu gattaa egaa akkas taanan. Dafii gattaa bakka jirtu Shee Usmaan as baasi yoo jette. Bakkuma jirtu gattaa Shee Usmaan haa fidu. Shee Usmaan hin dhiyeessaami? Ifirra gattaa egaa mee gattaa warri as jirtan kun. Abdurrahmaan Hussein dhufe. Warrummaan as jirtan kun gattaa mee gattaa gattaa gattaa. Warri fuula kiyya duraa kun gattaa. Mee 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 Shee Usmaan Shee Amiin as baasii jettaniimi. Gattaa egaa ofirra dafi ijoollee tiyya gattaa egaa. Barattoonni keenya gattaa ijarraa haa wal beeynu. Uf duuba ol deebi'a warri asii kunis uf duuba ol deebi. Ijarraa haa wal beeynu gattaa Shee Amiin bakka tana as dhiyeessa. Sheekha nu dhiyeessi jettaniimi. Maal jettan? Aboon dhageeffannu. Mee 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 karaa bani hulaa bani hulaa bani hulaa bani. Bakka tana naa bani maal jettan? Allahu Akbar! Takbiir! Ustaaz Ibsaa Hassanii dhufe, Allahu Akbar. Abdurrahmaan Husseenis dhufee jira, Allahu Akbar. Ustaaz Najjaash Muhammad dhufee jira, takbiir. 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 Aboo, nama isin jaalattan hedduu bakka tanatti wal ga'e. Tokko tokkoon inni isinii dhiyeessaa, gadi teessanii. Gatteessanii. Walla geenya. Warri gadii tanaa, warri madaraka kana jala jirtan, if duuba gad deebi'aa, gattaa mee, gattaa warri madaraka kana gubbaa jirtan. Eh? Assalaamu alaikum. Walla geenyaami. Salaamu alaikum. Warri madaraka kana gubbaa jirtan haa walla geenyu. Gattaa'ame. Ifirra gattaa'ame. Gattaa'i, gattaa'i, gattaa'i. Ka dhaabbatu kun gattaa'i. Gattaa'i. Haa gatteenyu mee, isinummaanuu gattaatis. Gattaa'i, akkan uummata kana achi argeetti dubbadhu, gattaa'i. Salaamu alaikum. Karaa kana naa bani, naa bani. Assalaamu alaikum. Mee gattaa'i ofirra, gizee takka, gizee takka. Takka takka naa dhiyeeffannu, gattaa'i mee. Ofirra gannaa taa'i. Allahu Akbar. Walla geenya. Walla geenya. Ofirra gannaa taa'i. Ulamaa'in tunaa ol nuu kaatu. Walla geenyaami. Assalaamu alaikum. Ofirra gattaa'i mee, ofirra gattaa'i, ofirra gattaa'i. Warri kun gattaa'i, qaalii koree qaalii qaama nageenyaa kana godhi. Gattaa'i, gizee takka gattaa'i. Gattaa'i, namni siin jechu jirru kun gattaa'i. Haa walla geenyu, haa walla geeffannu. Allahu Akbar. Takbiir. Gizee takka madaraka kanatti nama madaraka haaraan ta'iniin isinii afeera, gurraan haa wal dhageenyu. Najjaash dhufee jira. Mee gizee takka Najjaash haa naa dhufu, Najjaash naa dhiyeessi. Deemfiti. Deemfiti haa nama kana. Ustaaz Najjaash ni jaalattanii? Ni jaalattanii? Mee Ustaaz Najjaash bakka jirturra Ustaaz Najjaash Muhammad, takbiir! Ustaaz Najjaash, Ustaaz Najjaash, sagantaan sii dheebottee jirti. Gamana fidi, gamana fidi. Ganna harkisi, Ustaaz Najjaash gara madrakaa gad fidi, gannaa fidi. Allahu Akbar! Takbiir! Gannaa dabarsi, gannaa dabarsi, gannaa dabarsi. Ustaaz Najjaash ni jaalattaniimi? Ni jaalattaniimi? Haa isinii as ba'u. Cal jettanii? Eekkana boo. Kottu Ustaaz Najjaash, cal jennee si dhageeffanna jedhanii gad deemu. Ustaaz Najjaash, gara sagantaa afeeramtee jirta. Allahu Akbar! Takbiir! Sagalee takkaan haa wal dhageenyu, haa wal dhaggeeffannu, haa go'aa kana dhiifnu, akkas malee haasawa ulamaa'ii, dhaamsa ulamaa'ii argatuu hin dandeenyu, haa wal dhaggeeffannu, galatooma. Ustaaz Najjaash gara sagantaadhaa. Gaddeem, gaddeem. Gara sagantaa maaliif dida? Maal? Ijoolleen naan daangaan tasgabbaa'u amma aara qaba uummataan wal lolaa ishee. Akkasi. Ishee suma nu kenna. Hayyee. Allahu Akbar! Takbiir! Walla geenyaami? Walla geenya? Gizee takka sheeyni keenya Shee Usmaanaa salaamtaa isinin je'u, Najjaash achi boodan itti deebi'e je'e, Shee Usmaanuman isinii fida. Salaamtaa gammachuu fi jaalalaa haa isinin je'u. Allahu Akbar! Takbiir! Takbiir! Shee Usmaan naa fida. Shee Usmaan, Shee Usmaan, Shee Usmaan. Shee Usmaan fidi, Shee Usmaan fidi. Shee Usmaan Durrii ni jaalattanii? Shee Usmaan Durrii ni jaalattanii? Sagalee takkaan dhaggeeffattanii? Cal jettanii? Gara sheekaa isinii kenneetin jira. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Egaa waa hunda dura ummata keenya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Mee horeenii fi xullaabni keenya namoota gurguddaa bakka kana nu keessa jira. Maqaa Rabbiitiin namni hundinuu bakka jirtan akkasuma gattaa. Sheeka keenya Sheek Muusaa haasa'utti jira. Joollee nu harkaan teeyna. Sheek Aadam Baallaa Shariika Sheek Aadam Tuulaa. Sheek Ahmad Watar. Sheek Ahmad Tabroo ulamaa gurguddaa bakka kana jira. Wacii dhiisaa maqaa Rabbiitiin gattaa. Cal ja'a darasa. Isinis achiin gattaa gattaa ichiin achi deebi'aa shamarran hawwan gattaa Rabbi isin haa milkeessu. Amiin jaa sagalee takkaan. Harka kana godhi. Rabbi isin haa milkeessu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Aboo gadi taa'i, gadi taa'i, ati kore taa'i, ati isiraa gad taa'i. Isin hundinuu Rabbi isin haa milkeessu, Rabbi isin haa milkeessu. Ummata keenya, dhaamsaan dabarfachuu barbaada. Mee taraa takka dhaamsaan dabarfachuu barbaade olomaadhaa fi hawaasa biyya tanaa, hawaasa ummata islaamaa dabarfachuu barbaanna. Sheeka keenya Shee Amiin Ibrootii fi nama hedduu bakka kana jira. Isin warri nama ussisiiftan mataa keessanii usaa. Galata keessan jannatal firdoosi Rabbi isinii haa taasisu. Hunduma keessan galata keessan jannatal firdoosi Rabbi isinii haa taasisu. Awwanniniin isini dhaammachuu barbaadu. Awwanniniin isinitti dhaammadhu wacii dhiisi. Yachi kun si jalan dabarin. Bakkattii kana Rabbii keenya galatoonfanna jalqaba. Inni itti aanu lafa jaami'aa godhuudhaa karoorfannee jirru kana arra addunyaarraan jira, boru jiraachuu dhabuun mala. Hawaasni ummata islaamaa hundinuu bakki kun bakka keeysani, miraaza Shee Usmaanii miti, miraaza ilmaan Shee Usmaanii miti, marti keeysanuu waan eegalattan bakkaan geetu. Akkanan laalaa bakkattii kan oolu. Namni hundi ka keeysaa ka alaa jaami'aadha, bakkattiin kun majliisa qofaan. Rabbiin keenya haa galatoomu. San booda mootummaa waliigala ni galatoonfanna. Ammas mootummaa naannoo Hararii pirezidaantii keenyaan caasaa isaanii hunda galatoomaa galatoomaa jennaani. Jaarraan asiin dura dabare akkanan turre, muhaadaraa akkana argachuun turre, isaaniinillee galatoomaa jechaa, xullaabaa fi hawaasa keenya, imaamootii keenya, ulamaa'ilee teenya hunda keessan galata keessan jannatal firdoosi Rabbi isin haa godhuun isiniin jaa. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayranii. Cal ja'aatii ulamaa'ilee nuu caqasa. Baga lafa teeysan dhuftanii argat ijaan laaltan, baga fooqii teeysan halaalarraa ummanni nu gargaaruu turees baga dhuftanii laaltan. Olomaa'ii keenya sheeka kiyya Sheek Bakrii Dikichaa nu duraa gartee dhukkubaa bakka kanarraa nama hafuu miti, isallee Rabbi nu haa aafiyyuu. Hunda keeysanuu sheeka keenya Sheek Muusaa afaanii fuune, ummanni usuu didan ja'aniitiin afaanii fuudhe. Aduus Rabbiin kunoo qilleensaan sharaallee nu dhoorke. Cal ja'aatii gara olomaatii deebina. Naa caqasaan isiniin jaamee maal jettu? Mee warri Sheek Muusaa su'aalaa ni caqabna jettu bichaan harka ol qabi. Ka eeyba barbaadu, inni eeyba barbaadu harka ol qabi. Harka ol qabdee? Harka ol qabi mee. Ka abaarsa barbaadu jira? Haya, calji. Usboo isin kore, isinummaan usa. Hey hey, isin usaa, isin mataan keeysan. Warri lallabu jiru koreetan kadha kaane. Usaa matuma keeysaniif. Usaa isin koreen hin jiinaa cal ja'ani. Loonii mi namni boo isin taa'i bakka mukaa sanii gad taa'i gad taa'i bootii sachii gad gad taa'i afaan Oromoon beeku. Rabbi isin haa milkeessu. Gara ishee Muusaa deebinaa tokkoon keessan hafuura akkam baaf. Sheek sheek gara ishee Muusaa. Allahu Akbar! Sheekh Muusattiin deebisaa sagantaa ni fixattaniimi. Hayyee sheekh keenya Sheekh Muusa wajjin turtii gaarii. Hayyee sirri ishee jabir jiru. Hooda. Haasawaa haa wal jala fixatan. Narraa achi qabi haala beeku. Walla keenya! Haya Sheekh Muusa dhufutti hin jira naa obsaa jee ittin isinii deebisaa salaamtaa dhumaa dhaamsa dhumaa isini kennachuu deema gurra qalbii qaa'uun akka sheekha wajjin jiraattaniin isiniin jaa. Salaamu alaikum. Hodha sheekh isin eegu jira. Sheekh sitti dhiisaa xumuradhaa. Hey hey, salaamun alaikum wa rahmatullah. Aboo baga gammanne, baga gammanne. Baga gammanne, baga gammanne. Dhageessanii saree bu'eessatti hin dhaabe. Amma kaan jee gizee gabaabaa malli gabaaba jedhanii baga gammanne kanu gammachiise hunda rabbi haa gammachiisu. Sheekh Usmaan duratti haa bulu. Darasoota shaabiin bal'aan boodatti haa bulu. Wanni niin isinii dhaamu guututti wanni niin isinii dhaamu. Nuti ummata Islaamaatiimi. Nuti ummata Muhammadiimi. Tiimi. Rabbiin keenya tokkoomi. Nabiin keenya tokkoomi. Qur'aanni keenya tokkoomi. Warra tokkoomi. Wanni niin gabaabsee isinii dhaamu. Gaafa dureetiis. Jira. Ahlu sunna wal jamaa warra firqaa firraa eeyna. Firqaa feete haa taatu tan maqaa baafatte firraa eeyna. Akkami firraa eeguu qiyyaami kanarra gurguddaatii jira jala yaatanii isinirraa dhugaa ballama rabbiiti mee harki eeysa jira. Haaya akkaan jee. Warra biyyaatii fi waan xiqqashoo takka dhaama. Wanni zaarii jaan takka ni jirti. Zaariin nama kafarsiifti. Zaariin kufrummaadha. Zaariin shirkiidha. An kunnoo isinii dhaame namni zaarii godhu kan godhuu wajji ka jiru manni zaarii itti godhan kunnoo mana shirkiidhaati. Quba qabaadhaa irraa fagaadhaa heey. Marabbaa jettanii irraa fagaattanii ballama rabbiiti mee harki keessan ammaas akkaan jiru. Falfalli ni jira biyya tana falfalli ni jira. Falfalli nama kabarsiisa. Falfallinii fi shirkiin tokkuma adaraa falfalan godhina. Namni falfala godhu yoo jiraate dhageessanii kabiirri falfala godhu yoo jiraate mee harmannuu as baasa ni jira. Hin jiru. Dhabama haa godhu jenna. Falfalaas dhabama haa godhu. Kabiira falfalaatis dhabama haa godhu. Yoo qajeele rabbi ni qajeelcha. Yookiin karaarraa haa maysu. Isin biyya diini, biyya jaami'aa tanaati, biyya yuunivarsitii guddoo tanaati. Na dhageessanii falfala firraa eega, zaarii firraa eega. Suufii firraa eega, shirkii firraa eega, Rabbii tokkicha qabadha, sheekkootii gurguddoo jala deema, gizee gabaabaa malli gamaa baha, dubbiilleen hamma xiqqaa namaa galuu irra wayya'a, naa jiraadhaa jecha'a. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ati dhaabu kiyya. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Dhaamsa Sheekh Muusaa irraa gammaddanii hedduu gabaabseemi akkasiimi mee takbiirtaadhaan simadhaa takbiir gammaddaniimi warri majlisa Sheekh Usmaan Durrii gammaddanii warri dirree dayyaaraa gammaddanii warri naannoo Hararii dhuftan hundi gammaddanii warri bahaa seensaa dhuftan hundi gammaddanii. Allahu akbar. Sagantaan odoo nama biraa tokkolleen simanne kallattiin Sheekh Amiin Ibroo barbaaddii ni jaalatta. Takbiir! Takbiirtaa Sheekh Amiin Ibroo fakkaattu irra deebii. Takbiir! Sheekha keenya Sheekh Amiin Ibroo daa'ii alaa fi keessaa dhaamsa qalbii irratti nama hafu kan namaa dhaamu isan gara madarakaa isin yaamaa ni jaalattanii bakka jirtanii gattaa namni Sheekh Amiin jaalatu gattaa warri madaraka kana jalaates dafi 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 bakkuma jirtuu gattaay warri madaraka kanarraatis gattaay galatooma. Allahu akbar.